Waggaan kuma tokko jiraadhu malee addunyaa kanarraa hin darbu yookiis immoo hin du'u. Namni bichuu wal baafatee yeroodhaaf walii dhaabata. Anu arjaa akka keedhaa garree garaan koosuma yaadata. Waggaan kuma tokko jiraadhu malee addunyaa kanarraa hin darbu yookiis immoo hin du'u. Waggaa kuma tokko jiraadhu malee addunyaa kanarraa hin darbus. Akkamitti akka waggaa kuma tokko jiraadhu yookiis immoo jiraattan har'a isin hinanimasii hin argitus viidiyoo itti aanu keessa jiru. Dursa garuu koomentii yaada kennuu isin barbaachisu. Viidiyoo kana hanga dhumaatti yoo daawwatte tooftaa isaa hunduma isaa baruu dandeessa. Dursa garuu nagaan Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Hordoftoonni saaromtoonni biyya keessaa fi biyya alaa akkasumas ashamaa argattoonni isiniin jedheera. Hordoftoonni amantaa biraa. Gara mata duree kootti. Waggaa kuma tokko jiraadhu malee addunyaa kanarra. Kaleessa namoonni darban yookiis immoo abbootiin darban yoo ilaalle namoonni umurii dheeraa jiraatan ni jiru. Har'a garuu dhala namaa ta'ee namni waggaa 100 jiraatu namoota muraasa. Sanarraa kana hundumtuu kichuutti dhuma keenya kichuutti siddura jechuudha. Dhukkubaatiinis ta'e balaadhaanis ta'e kallattii garaagaraatiin duutii isa qaqqabdi. Garuu waggaa kuma tokko malee kuma osoo hin jiraatin akkamitti du'uu dandeessa? Yookiis immoo akkamitti waggaa kuma tokko ga'uu dandeessa? Viidiyoo kana keessaa guutummaatti argata. Yeroo sana garuu akkamitti akka kuma tokko jiraatti yoo barte nama sin barsiifta. Sana booddee ilaalcha ofiif qabduu fi ilaalcha jireenya kee keessa jiru ni sirreeffata. Homaa tokkoyyuu sin dhibu salphaatti jiraatta. Salphaattis immoo kumaa oluu jiraachuu dandeessa. Salphaatti akkamitti akka waggaa kuma tokko jiraattu baruu barbaadda miti? Tole laayik godhi immoo sheer godhi koomentii godhi. Waggaa kuma tokko jiraachuudhaaf namni hin hawwine hin jiru. Hundumtuu kan xaaree fi hundumtuu waggaa kuma tokko yookiis bara baraanii akka waan addunyaarra hafuutti ni fiiga. Ni tattaafatas. Obboleessa obboleettii koo waggaa kuma tokko jiraachuudhaaf fiigaa jirta yookiis tattaaffataa jirta. Natti fakkaataa jira yookiis immoo akkasuma ilaalcha keetti yaada keessa. Garuu kana dursa osoo waggaa kuma tokko hin jiraatiin waan ati gochuu qabduu fi akkamitti waggaa kuma tokko akka jiraattu sitti nan hima yookiis immoo siif nan ibsa. Erga waggaa kuma tokko jiraachuu barbaaddeetii waan kana beeki taate qullaa kee akka dhufte. Ani amma akkan taa'u kanatti qullaa kooti kanan dhufe yookiis immoo kana dhuffadhee hin dhufne gara biyya lafaa. Qullaa kee immoo akkan sobu ni beekta. Qullaa kee dhufte qullaa kee deemta. Gaafa addunyaa kanarraa boqottu qullaa kee deemta. Uffata wajjin hin deemtu. Sin fudhatus hin awwaalamtus. Qullaa kee immoo addunyaa kanarratti dhufte yoo ganama gaafa jalqabaa dhalatte. Homaa immoo fiddee addunyaa kanarratti dhufe. Kuma akkasumatti tan fide. Uffata kana fidadhee dhufne waan tokkollee fidadhee gara addunyaa kanaan dhufne. Kanaafuu guyyaan du'us waan biraa fuudheen deemu. Atis gaafa dhufte homaa tokkollee haadha kee fi abbaa kee biyya keedhaaf dhaloota homaa fiddee dhufte. Kanatti fiddee dhufte homaa fiddee dhufne homaas fuuteen deemte. Abbaa qabeenyaa fi abbaa dilbii, abbaa manaa, abbaa gamoo, abbaa biyya bulchuu isa aangoo qabus ta'e homaa fiddee dhufne homaa fuuteen deemte. Kana beekuu qabdu. Waggaa kuma tokko jiraachuudhaaf kana beeku. Gaafa addunyaatti dhufte kan biraa boo'aa dhufte boo'aas deemte. Dhalli namaa gaafa dhalatu boo'aati yookiis sagalee dhageessuu qabu. Daa'imni ittiin tokko yookiis daa'imni tokko gaafa dhalate sagalee dhageessisuu qaba. Sagalee dhageessisuu qabdi. Boo'aa dhufte. Gaafa addunyaarraa boqotus boo'aa deemte. Namni du'e tokko yoo ba'uu dhiise iyyuu ani na gaggeessu yookiis namni biraan ni anaan na gaggeessu boo'aati kan inni na gaggeessu imimmaan isaa harcaafataa gaggeessa. Jalqaba ilkaan hin simataa imimmaan hin boo'aa gaggeessa. Inni dhalate immoo boo'aa imimmaan harcaasaa dhufe imimmaan immoo harcaafamaa fi isa kana beekuu qabda. Gaafa addunyaarra dhufte dadhabaa keetu dhufe homaayyuu gatii hin qabu.
osoo argufamte lafatti rukutamte ol ka'uu hin dandeessu, dhaabbachuu hin dandeessu, dubbachuu hin dandeessu, waan biraayyuu gochuu hin dandeessu. Dadhabaa keetu biyya lafaa dachirra dhufe. Dadhabaa keetu deema. Sababiin isaayyuu baatamtee yookiis harka namaatiin gadi fuudha. Gaafa dhaltu, gaafa deemtus dadhabaa keetu addunyaa kanarraa deema. Namatu si baatee lafa waldaa si geessa. Gaafa tidhattis namatu si baatee gara algaa yookiis immoo gara biraa si geessa. Gaafa deemtus dadhabaa keetu baatamee deema. Baatamtee dhufta, baatamtee deemta. Kanaafiyyuu dadhabaa keetu addunyaa kanarra dhufe, dadhabaa keetus immoo addunyaa kanarra dhufe. Egaa erga kana beektee akkamitti waggaa 1,000 jiraatta jiraattu? Hanga yoona kanaatti ganaan waan biraatiin waggaa 1,000 jiraadha. Warqiiwwan, diyaamandii, albuuda, wantoota garaagaraa oomishadhee waggaa 1,000 jiraachuu qabattee na dhaggeeffataa turte miti. Erga dadhabaa keetu dhufee dadhabaa keetu deema. Bo'aa keetu dhufee bo'aa keetu deema. Qullaa kee dhuftee qullaa kee deemta. Homaa fiddeen dhufne homaa duwwaas fuutee hin deemtu. Erga akkas ta'e ati akkamitti waggaa 1,000 jiraatta? Hin jiraattu. Erga akkas ta'e wanti hundumtuu erga kana ta'eetiif na amani waggaa 1,000 jiraattu. Maaliif obboleessa kee jibbita? Maaliif obboleettii kee jibbata? Maaliif ilaalcha jallaa sammuutti baattee deemta? Maaliif laphee xuraa'aa baattee deemta? Maaliif yaada dogoggoraatiin nama burjaajessita? Maaliif yaada dogoggoraatiin nama cabsita? Nama timtee, nama barsiiftee, daandii nama qabsiistu? Waggaa 1,000 immoo bafusum hin jiraattu. Na dhaggeeffataa turte miti? Erga akkas ta'eeti ilaalcha si keessaa ilaalchi koo sirriidha jedhii of gaafadhu. Anis of hin gaafadha. Lapheen koo qulqulluudha jedhi. Laphee qulqulluu ta'uu koon of mirkaneessaa of mirkaneeffadhu. Sababiin isaayyuu homaa tokko fidee dhufne homaa tokko fuudhee deema. Qullaa koon dhufe qullaa koon deema. Bo'aa dhufeen bo'aa gaggeeffama. Addunyaa kanarraa umurii dheeraa jiraachaa fi bara baraan kanaafuu dhala namaa ta'ee abadan hin jiru. Erga akkas ta'eeti kanan bor na fayyaduu fi kan bor itti gammadu galaa koo laphee koon qulqulleeffadhu, arraba koon qulqulleeffadhu, yaada koo fi ilaalcha koo ni qulqulleeffadhu. Sanatu si fayyada. Sanatu bu'uura jireenya keeti. Kanaafiyyuu obboleessa kee hin jibbiin, obboleettii keessa hin qicin. Yoon dogoggore yoo dogoggortu nama gorsuu fi gorfamuudhaa fi nama dheebotu ta'e. Sanarraa kan hafe waggaa 1,000 hin jiraattu. Namni kamiyyuu waggaa 1,000 jiraachuu hin danda'u. Sababa kanaatiyyuu umurii gabaabduu fi yartuu addunyaa kanarraa qabnuuf jennee maaliif wal jibbina? Waliin gargaarru? Lafaa ol waliin kaasnu? Karaa walitti agarsiifnu? Daandii walitti qabsiifnu? Har'a ati birrii 1,000 qabaattee ani birrii 100 yoo qabaadde anatu caala jettee yoo of tulte yoo ati duute garuu birrii kee 1,000 sun lafatti hafaa ati garuu qullaa kee deemta. Ani 100 baadhus yoo ani boo'e birrii 100 qaba jedhee yoo wawwaatee ilmaan koo harcaases gaafa nduu garuu birrii koo 100 sana nama biraatu nyaata ani garuu qullaa koon deema. Birrii koo fudhadhee kiisii naqadhee deemu. Qabeenya koo fudhadhee kiisii naqadhee deemu. Beekumsa koos ittiin awwaalama boris gatii hin qabu. Dandeettiin koos sanuma. Har'a garuu dhalootatti facaasee dhalootaaf kaa'ee dhaloota barsiisee dhaloota yoon ol kaase bor seenaadha. Hin yaadatama dhaloonni ittiin lafaa ol kaa'a. Dhaloonni ittiin wal barsiisa. Dhaloonni ittiin wal gargaara. Dhaloonni ittiin biyya ijaara. Dhaloonni ittiin hawaasa gargaara. Dhaloonni ittiin abbootii gargaara. Dhaloonni ittiin obboloota gargaara. Dhaloonni ittiin daa'imman gargaara. Ilaalcha dogoggoraa sammuu ofii keessa jiru waggaa 1,000 jiraadha jedhee yaada keessa si fuudhee deemu sirreeffadhu, dhaabbadhu. Sababiin isaayyuu qullaa akka dhufte yaadadhu, qullaa akka deemtu yaadadhu, dadhabaa akka turte yaadadhu, dadhabaatiin akka deemtu yaadadhu, bo'aa akka dhufte yaadadhu, bo'aa akka deemtu yaadadhu. Homaayyuu akka hin qabne beeki gaafa addunyaarra dhufte homaas akka fuutee hin deemne beekadhu. Yaada kee sirreeffadhu. Yeroo gabaabduu addunyaarra qabdu qofa seeraan eeggadhu. Yeroo kee akka warqiitti jiraadhu, akka warqiittis dhalootaaf godhi. Akka warqiitti itti fayyadan borsi gargaartu.
sabiin sayyuu yartuu fi guyyaarraa fi sa'aatii booddee akka duutu yookiis immoo akka addunyaarra deemtu hin beektu. Namni guyyaa du'a isaa beeku addunyaarra hin jira yoo jedhan immoo ragaanaaf jaa. Namni guyyaa dhalatu beeku jira yoo jedhan naa himaa. Nama biraatu beeka malee ani hin dhaladhu yookiis daa'imni dhalattu guyyaa dhalatu hin beektu ragaanaaf jaa. Sababa kanaaf yaa obbolaa koo dhaamsan isiniif qabu as keessaa waa tokko hubattu. Ilaalcha nuti walii keenyaaf qabnu, ilaalcha nuti biyya keenyaaf qabnu, ilaalcha aangawoonni gurguddaa fi yookiis gurguddoonni waliif qaban biyyaa fi biyya gidduutti, amantaa fi amantaa gidduutti, hiriyyaa fi hiriyyaa gidduutti, naannoo fi naannoo gidduutti, ollaa fi ollaa gidduutti, haati manaa fi abbaan manaa, obboleessaa fi obboleettiin, haatii fi intalli, abbaa fi ilmi waan isaan walii qaban akka waan kuma jiraatanii, akka waan bara baraan jiraatanii, akka waan umurii dheeraa jiraatanii, waan isaan wal godhanii fi waan isaan keessa jiran, waan isaan irra jiran, ilaalcha isaanii, yaada isaanii, qalbii isaanii, hojii isaanii, dogoggora isaanii isaan hubachiisa. Viidiyoo kanaan qabadhee kana fakkaata. Sanarraa kan hafe lafa dogoggoraa iddoo kanatti dogoggorte yoo naan jettan saanduqa koomentii jalatti yoo barreessitan ani obboleettiin keessan deebi'uudhaaf qophii guutuu qaba. Isinis na gorsaa, anis nan gorfama. Nan deebi'allee karaa natti agarsiisaa. Akkasuma kanallee Saaroon Tubii like, subscribe, share godhaa jajjabeessaa. Yaadas ta'e gaaffii yoo barbaaddan immoo gaafachuu dandeessu. Linkiin descriptionii jala ni jira. Telegiraamii illee akkasumas dhuunfaatti illee argachuu dandeessu. Kallattii biraatiinis akkuma kana chaanaalii kanarratti kanatu sirriidha, kun sirrii miti. Kun siif hin ta'u, kun siif ta'a. Yookiin kan nu dhiyeessi yoo ta'e illee isiniif dhiyeessuudhaaf ani qophiidha. Hanga Waaqayyo na gargaare. Waaqayyo hunduma keenya haa jiraachisu. Wantoota gurguddaas waliin hojjennu. Galatoomaa. Jireenya jiraattu keessatti of ta'ee jiraadhu. Addunyaa kanarraa wanti hanga of ta'anii jiraatanii homtuu hin jiru. Of taatee gaafa jiraattu waan ati bira ga'uu hin dandeenye fi bira ga'uuf hanqattu tokko hin jiru. Waan ati kalaquu hin dandeenye hin jiru. Of taateen jiraattu yoo taate garuu gaafa hundumaa fakkeenya ollaa kee yookaas ashaangulliitii taate jiraatta. Gaafa waan ati fakkaattu si biraa dhibee garuu waan qabannaa dhabdu. Karoora mataa kee fi of ta'uu waan hin dirreef lafa lixaa dhabdu. Of ta'ee jiraatu. Jireenya kee keessatti abdii hin kutate. Namni addunyaa kanarraa du'eera gaafa jedhan gaafa abdii kutatedha. Namni abdii qabu gaafa hundumaa lafti isaa bariidha.